Like Oromiffallee ta'e Amaariffallee ta'e the same ነው sii galee. Nama Garuu Ingiliffaan na jira gaafadhu naan jette. Ingiliffaan ምን ችግር አለው? ይቅርታ uummata No, no, barkiin no, hin ችግር jedhu አለው። jira. አባሽ ችግር አለው። እንግሊዘኛ Ati seemi Kanama uummata urga keenya gaafsani urga gaafsan Oromoon I'm sorry afaaniin na darbite kun onatti deebi'uu dide jechichi. Ani jedhu uummata sanii miti uummata kiwiinii fi kingii addaan hin beekne haadha faatee kingeedha sii galee uummata kana ayya shadala kingeedha king hunduu jala qabatee haadha faatee. Haadha kingiin jedhamu Oromoo Ingilisinaa jedheen kan obboleettiin ta'e. Kiwiin namni baaloo jedheen karaa itti agarsiisee biraa deebisiin jedha. Waa'ee Oromoo karaa nyaatan wallaahi osoo girreettan duutan. Osoo waan gaarii ta'e osoo gargaarsa wayii ta'e gana girri hin jedhanii bakkeen. Ay, Uummata kaameraa uumaniin laatitti hima. Amma kaameraa uumaniin kaameramaan kaameramaan uummanni sii galee. Ogeessi kaameraa fi ogeessa kaameraatu addaan hin beekanis. Suudaanii kiyyeen jira. Sargii nyaachuuf qophaa'aa malee isinummaa. Yoom dhabame jaarsi? Abboo isin jechuun Oromoo niitii namaa maa arrabsitan? Ani niitii namaatii miti rakkoo hin qabu. Garuu niitii dhiiraa maa arrabsitan? Dhaabbiin dhaabdi. Niitii dhiiraan arrabsanii bara uummata safuu fixate. Uummata kiingii fi kiwiinii addaan wallaale. Uummata sammuun Asitti viidiyoo shuwaagaa. macaakaasi si dhageessisa. Walaloo si dhageessisa. Mee Oromoon asirra jirtu naa haa dhageettu. Viidiyoo bar riippoorti godhanii narra kaasani. Ebanne. Viidiyoo kana wallaahi qoy viidiyoo san si dhageessisaa badhaasuuti. Ay miskiin. Faashinaa isiniin bahe Allahu akbar. qaama guddatte malee. Qaama guddatte malee asuusi caalti. Akka fedhaadha. Qaama guddatti sigaa izuwaat ነው። ቆይ mee. Sigaa maaltu qaba? Ilkaan isiillee sigaatu. Dhiis bal'aa jetti dhiis please dhiis akkasiin. Wallahi isiin hagana mooraalii kennaaf sana akka itti jirtu sammaraan albaatu wallaahi wallaahi beeku sutti laaburaa jennaan mooraalii isiiti kuttan akka Lama kaanu wal bira garaan wallaalaa ta'uun hin barbaadu. haadha qaba. Dhiis mannaati ijoollis wallaahi ansi biraa baaya waan takka jette. Jechuun lama wal bira wannaa ta'uun hin barbaachisu. Garamiif hin qaban. Abboo akkasii wallaahi kana booda garuu jechuun osseente laayii irratti maqaa kee dhoofnaa mataa isii kanarraan bu'an maal miseeti kanas barnootaa. Maal umriin Maali nu jedha? caalti akka moo akkallee moo umriin nu caalti siin caaltee ay Haara nu nu caalti caalti jedhi please. rakkoo akka nu Ani caaltu si caalti. amannatii barne. Mee tap tap godhaa isin guys. Maal as Push push jalatti oduu dhageeffattan. Tap tap guys. Push push. Abeet garuu Mee uummanni push Oromoo push godhaa tap tap godhaa please. ee oduu jaalate uummanni Oromoo kun maaliif jedhe? Saba koo maana caala beeka akkasii bara. Amma kingaa soodhaates jala barreessa. Osoo waan Tap gaarii tap ta'e godhaa mee. Haadha faaxeen. Hin tuqinaa baraara nuun tuqinu subhaanallah. isin Haara nu nu tuqee tuqina maal tuqinu. Isii hin tuqine. Mee tap tap godhaa isin uummata mee garuu osoo waan kana stop isin jedhe akka itti dhaabattu I'm sure. Jechuun even nama arrabsaa jiraatu Dhiirri heerumuu hedduun yoo dhaabe sababa kee. Si'i jechuun bar yoo gaafa na bira dhufu bar akka feete ta'a wayita kan gaafa na bira dhufu bar nama you know ani amma fakkeenyaaf wayita garii ati rifeensa gadhiistaa wayita garii shaashii uffatta akka feeteedha. Guyyama takka akka feeteen ta'in siin jedheen beeku. Garuu ati bakka gaafa na bira dhuftu anuma fakkaachuuf shaashii uffattee abaayaa uffattee zana baqa min labishee lamxaa baay koonesh maal uffadhee haa dhufu. Namni Oolmaa kee hiriyyaan gaafa fakkaachuu waa hedduurraa qabda. wal dhoofta. Oolmaa kee fakkaachuun dirqama. Wallaahi isuma dhugaati ani jira inni ta'a akka mooraalii namaatiif ani wana namaatitti bu'uu hin barbaadu. Jira bakka Lafaan kun itti akka qaallawame ለሰው ሞራል nama wanta badaa godhaa jiraadhe keessi kiyya natti himamu. Fakkeenyaaf guyyaa wayii yaadatta በጣም የተሸማቀቅኩት wallahi. Maan mala shirraa jedhanii bara. Amma isintu waan kenna kaase kan ani wallahi guyyaa takka nama ajandaa godhadhee seenee hin beeku. Namallee arrabsee hin beeku, nama na arrabsee garuu yaa wadee wadee as biratti arrabsan cal'isa. Hoo, kan arrabsitee sila? In arrabsite har'a? Ee, wallahi hin arrabse. በጣም ያናደደች። አይ ማረብስ Rabbi na haadhiisu jedhi dafiiti tufadhu. Rabbi na haadhiisu. Ani yaa haadha tiyya arrabsuun barbaadu. Haadha qaba dubartii keessaa bahi. Kun jechuun immoo yaa haadha tiyya waan biraa. Ta'u yaa Rabbi na haadhiisu. Rabbi si haadhiisu wallahi. Maal jechuu dandeenya? Afaan Oromoo haasa'in nu hundi waluma bira. Fuul takkaan Ingiliffuma sana osoo haasayaa oole abbaan gaaf game taphatu dhiifama naa godha armaachi Nama afaan. Gooriin hin galle dhiifama bullootii bullootii dhiifama namni nama Ingiliffaan sooriin hin galle fakkiin akkamitti akkana yoo haasawun keena gochaa asii galle. Nama sorry yoo jedhani faranjiin bakka makiinaa si bittee sorry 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 siin jedha. Galee. Dhagaasi, gaazexeessaan oduu uummata Oromoo biraan ga'u asutti guyyaa muraasa booda miidiyaa koorra na eegisiin jedha. Halola kana jalqaba irraa Oromoti gaazexeessaa Oromoon qabu tokko hin beektu, Abdii gaazexeessaa kan jedhu torbaffaa. Ana moosila. Kan inni wayita hunda waraanni biyya akkana akkanaarraa ka'ee akkana akkana akkanarraa ta'ee kuni xaaf nama na kolfisiisu, viidiyoo hin dalagu na kolfisiisu. Hin beekee beeke beeke. Ebalu dubbii akkanaa darbatee, ebalu hoomii akkanaa darbatee jedhu tokko. Ee, oo isa subhaana wa ta'ala oduu. Hodhu kee hodhise. Oduma tiyyaa iyyuu ta'e inni harkaa qabu ji'a takkatti tana. Dasna dha bakka ajandaan kun akka namatti itti hafuufu natti tolee jira. Wallaahi wallaahi haga isii maqaa kiyya afaanii buufattutti mataa isii irraan bu'an. Bakka takka ba'a uummanni kun jal'istee illee haasofte illee takka si jallannaan si jallate hin beektu. No jechuun jiruurra abdii fixachuun gaarii miti beektaa? You know. Ani yeroo kana nama abdii kutatee miti bar isii dhadhaa garuu namni kun callisee afaan isaa liqqii godhe hooma isin ilaalanii tokko wallaahi wanni jireenya isiitiin wal qabatu takka hin goone. ምን ከህይወቷ ጋር የሚያገናኝ ነገር ምንም ያደረኩት ነገር የለም። Hamza dhiyoo isitu Ati immoo rakkoo qabdaa anatu likkii teessitti hima. Ati Ameerikaa irraa kaardii guuchisaa baate ijoolleen Ani teenya qabu ka Suudaanii qabu maal godha Ameerikaa irraa kaardii guuchisiifadha. Silaan irraa hafeetu olitee lafa maraa ምንድን ነው wanti kaardii na kadhachiisu? Silaan haaftaamii galaa isan na jiraachisaa? Wanni kaardii na kadhachiisu maali? Ani giiftii Wallaahi sagalee kaardii miti. Kaardii guutummaa qubna gari aniyyuu wallaahi amma yoo minni eenyuun isii dhiyoo tana namni wayii Ameerikaa naa bilbile mee kaardii naa guuti jedhee moo maal jedhee Ameerikaa irraa Normal እኮ ነው ሲጀመር adurree darbaa oolan. Kun ግን ሀሳቤ amma normal ነው ይሄ ወላሂ Nama qabatu sunuu kaardii nuu guutamuu. እውነትሽን ነው ግን maal rakkoo qabamee sun ta'e wallaahi namittiin baruma oduu hin taane. Sanuu bari nama kaardii guutetu itti himate. Kan maan itti himatu yoo dhugaan itti himate. Naa guuti. Mee kaardii nuu guuta amma Aisha maaqaqam inni namni wayita kaardii guute jedhee himatu waan himatu. Ani kaardii guuteef kaardii kiyya nyaatte, kaardii kiyya nyaatte baddee. Eenyu maqaan isii wishii badadhamaatu lukkaatu beecha tana barta akka qaama waan jaarsa kiyyaa ka'anii hiikee san kaasoftu sun tana obboleessa kiyyette fokkattuu bala beecha dhamaatu. Tana barta akka oduu Fuula kee kan irraan bareedu nama arrabsuun. Wallaahi ka ቆንጆ ሰው ላይ እኮ nama bareedaa nama arrabsu social media irraa. Ani bareedaa itti waan hubatiin kiyyaa kan asirratti nu bareedu. Hin himin, hin dubbatin, hin dubbatin. Kiyya kun budaayii. Rabbi si haa eegu ijoollee booda akka no nama Akkanatti bareedu. Bareedu bara bareedu uummata kiyya malkiin kiyya akkana isiniin fakkaata. No bareedu ani. Nama bareedaa irraa arrabni hin bareedu, dhiisi. Akkuma. Ay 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 ay. Wallaahi fiigichaa yoo dhiise bakkaan wallaahi. Mee bal'aati shan urgaa ganama kanaatii waan nyaanne amma dhibaa ka'ee biizzaa wayii xalabe. Xalabaan ni haa fidu. Anuu hin nyaanne bakkish. Ani nyaadhe reef, garuu mana namaatitti nyaadhe, saalfataa nyaadhe. An beefe. Akkami biizzaa goota na nyaanne sun? Tokkoffaa deeme nyaadhu. Baachishin biizzaa iyyuu nama waliin hin nyaatiin, wal saamaa das nama hin jedhu. Gaaf duraatu aboo ani bilbili kiyya. Maal haa jedhu? Maal haa jedhu ani? Maaluma haa jedhu mee, maaluma? Waan waaqni hin jedhiniin ani maaluma haa jedhu? Waan Oromoon hin jedhiniin ani maaluma haa jedhu? Hin jedhu kaa bar, dubbiin lafa hin jirre. Ani garam deema. Wallaahi kolfite naan hin jedhinaati ani. Kolfite naan hin jedhinaati. Amma dhiyoo tana viidiyoo wayii namni share naaf godhe, viidiyoo isiin dalagde wayii, bakka ani uumamatti bu'uu ta'a inoo, ani rabbiin ofirra sodaadha waa hundaa ol. Wallaahi bakka natti tarte, yaa haqa kiyyatti balleessite, rabbii kiyya ati naa laali. Ammallee balleessaarti, rabbii kiyyan ati naa laali osoo haqa qabu. Wallaahi dhugaa dhiyoo tana viidiyoo masii wayii dalagde wayii arge, viidiyoo sana osoo as fuudhe uummanni hin kolfaamu. Wallaahi osoo post godhuu baattee maal qaba jedha. Nu namni achi jala deeme bakka hin jiraa miire, bakka maal jedhee isin hima, ani shamaaqaqaallu an dubartiidha. Inta shamaaqaqa. Hin oowweta waa jedhaniin hin danda'u, wallaahi hin danda'u. Namni harka dhayuufillee haa ta'u, namni itti kolfuufillee beekuma tuttuqeetiniin hama isin carqiidha baatuuf, bakka maaliin isin geette yaaki uffattee haa teettuu dhiisaa. Yoo isin amma duute garaa isin hin nyaattu. Wallaahi ana, wallaahi tarbiin argu ana garaa na nyaatti, osoo isin waan takka taate ana garaa na nyaatti. Ani onnee akkanaa qaba. Si faxreenya an nama akkanaati. Ani namni ani keessattuu xiqqoo isii yookaan waa jedhuun nama uf qabu, nama bakka waan wayii qabu irratti at least hamileen cabuu hin dandeenye wayii ilaalee malee, nama waa hunda fixate, ani rabbuu waa hunda irraa fuudhe, ani maal jedhee waa jedhaan na hubadha, ani an tuffadhee dhiisaara. Sila anillee gadi bu'ee ati ta akkasi, ati ta'e balu akkasi, ati ta'e balu akkana si godhe, ati ka maaliin ke hin bareedu, ka maal godhaan ishi yoo ammoo waa'ee si haa dhiisu haa dagadhuu jedhe, uummanni ammoo na dhiisisiisaan jiru. Commentiin kee guutuu waan isi ishi mee anuu bakka arrabsame yoo dandeettan jechuudha. Anuu arrabsame kalaas, anuu bakka arrabsuun barbaadu dhiise, sodaadheeyyu, bakka sodaadheeyyu bichaa, bakka anuma dhiisa. Anuu injifatameedha dhiisa. Wayne dili garam deemaa irra, wallaahi dhiisuu barbaada. Ta rabbi na argu, ta rabbi keessa kiyya arga, dhiisuma barbaada, dagachuma barbaada isimayyuu. Inoo bakka akkuma na arrabsiteen, even sheekonni gaafa dubbii keessatti qabde dhiifama gaafadhu. Bakka akkana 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 miidhamtuudha, dhiifama, okay, dhiifama gaafadhu. Ishii kana ol anaa duu du'i naan jettanii ana. Baraan ilma namaati arrabsamaa jira. Obse bakka haaf bakka. Isin Kuweeti jirtullee jechuun yuunifoormiin irraa gadi bu'ee, wallahi yuunifoormii abboo uummata gaxarii jiru wajji haasofnaa mana teenne lukkuu nurraa. Caaltuu tana maal caaltuu biraatti fakkaata. Wallahi na biraa miti. Wallahi na biraa miti. Lukkuun Dhaggeeffadha. Haasuu jechuudha. Haasuu wallahi hiikata intala dhiira intala abbaa 10 baratte humna karitti asitti kana jechuudha. Asitti isin gad baate, isin gad baate. Jaruma kan lukkuun. Warri dhiiraa waliin seentan qofa faaxee warra arsii bichaa onnan, amma warri dhiiraa isin kabaja qabdan, isin jaalanna waan ta'eef. Dhiira namse qeexaan dhiira seenaa, dhiirri isin kabaja qabdi. Dhiira namsee qabu ol galchi. Dhiira namsee qabu. Dhiira Amma dubbii. waa jedhan siigala ol qabanii qaqqaban qima waa tokko beeku sadiinuu takka ol qaban Haasuullee takka qaqqaban. haasuullee yoo taate arsi jette nuti adaanta arsii waa'ee arsiiti miti amma Haasuu jaratti fidadhee maal quufte tanarraa dhukkee kaasaarra nuti malee arsii miti isinii galee. Dhaggeeffadha warri irraa jala jirtu. Oromtitti dhaggeeffadhatin Oromtitti dhaggeeffadhatin nuti ashitti irraallee haasaan jiru haadha faata bicha odoo keessa baaftee natti tolu namni ani irra haasaa jiru garaa itti na gube itti na bobeesse jechuun ka duraan daggafuu miti hasittii tana hasitti. Ergamtuudha. Of taateen jiraattu asuun jechuudha. Namatu erga asuun ajaja namaatiin deemti asuu namatu. Asuun nama nama of ta'ee dubbatu miti. Asitti illee Waa tokko beekuu qabda. Ashitti karraa dubbatee dubbatee jira mukatti cabsanii jiranii. Siigalee namni tokkichi namni isii irra dhaabate hin jiru. Siigalee miti. Amma harki kana. Asitti dibdii galchee maqaa abbaa kennaa nyaatte. Dhageeffadhu dhiisi namni maqaa intala gootaa jedhee namni kadhatee maqaa abbaa kennaa waaqoo guutuu biyyatti nyaata. Dhiisi iyyuu dullatti isiirraa dhukkee kaasaa jiran. Wallaahi qara takkatti isii ija takkaan laalaan sadii waan areetti. Asitti irraa haasuu Oromtitti dhageeffadhu. Asuun bara afaan guuttattee haati taatee ispaardii taatee jirti. Kun namni guddaa jettee bara hasuun afaan guuttattee kokkittiin ajooftittiin mana mana Suudaanii oolte shiishaa kasala qabsiiftu ajooftitti niitiin azaaba odoo gubbaa kanarra jirtu azaaba taate. Isitti na guba malee ani jara lamaan la haadha faata jidduu kana odoo qabde natti tola. Hasittii kana saffittiin Suudaanii jalaan baane. Eleqima miidhagee ati xaxabiyaan ta'e itti si qajeele dhukkee irraa kaas. Ana immoo sadiinu dhukkee irraa kaas. Ana xaxabiyaan kee sadiin irra dhadhaabata. Takka ol qabee takka gadi qabu. Jarri lachuu sadiin irraa dhukkee irraa Na dhageeffadhu. Achi biraa deema na dhageeffadhu. Haadha faata jidduu kanaa kaasa. Haati faata jidduu kanaa kaasa. Namni itti na guba hasoo takkitti bicha. Hasuu bicha osoo fidde natti tolan. Ajooftitti mana Suudaanii. Asuun arrabamtee jirti haati faateellee ashitti illee arrabamtee jirti hasuu amma hasuudha. Hasuun jechuun wallaahi ergamtuudha. Uf taateen jiraattu ufitti amanamummaadhaan osoo nama arrabsite bari nama arre nama naarsitu. Ufi amantee nama arrabsitu ajooftuun jechuudha hasuun wallaahi. Ni ergamtee dhufte jechuudha hasuun. Taappii godhaa jala. Maanatti qal'inaan dhalaayyuu miti dhiiraayyuu daantaan qabu dhala shamtuu tortortuu dullacha Suudaanii jalatti isbaarmi ka inni itti gadi hin finne ajooftitti luka isa qalte gadi baate waan nama haasofte ajo waan ofi nama isii tuqe jira gadi baate yoo mee qabu. Si galee afaan soora mana bira kabaja qaba dhiiraatti. Qabaara malee illee dhukkeetti kaasaa bara isinii waliin. Amma ila taasiyaa Firii neetwoorkii. Dhoottuu fayyaddu tun kotu bahe kotu bahe ati taasiyaa nu dhufte dubbattu. Maal gochuudha? Abii mana madaali jira maal gochuudha? Gaafa carraa ta'e yoo mana yaalaa deemu bichaadha. Mana yaalaa yoo deemu suuqif yoo fida achi yoo dhaqu inshaallah kunniin bari meeshaa ofin laqallaqee achitti ol gaa gudduraati. Habiibi ani yuunifoormi isaa digdama na qabu. An giseen qabu gisee tasina Baay'ee Tulees keessa seetee jana janta. Amma gammaatitti lolee lolchiisaa jiru qimami bicha anuun goona torkii hin qabdu. Anu isaanii waan tana dhiisi. Anuun amma akkanumatti hedduu isii amma isii akkanumaati. Lolee ka lolchiisu ajajaan anaa ka lolchiisu qimami. Si galee? Ilmi ijoollee lamaan kan kaase hasuu bichaa dhukkee irraa kaase hasuu bichaa bari akka nama laan inshaalla xabaqaa nu bitattee ashitti jechuudha. Cululleen bari ashitti cululleen irraa fudhatte kaarraa qabu goota kana dullacha kaa qubna garittuu na keettu takkitti warra arsii qubna garittuu na keettu jaarsaa biyyaan baane bari jireenya ofiitti biyyaa baate. Amma ijoollee leenjifnaa ijoollee lola damee lakkoofsa tokko barreessaa siin galcha warri lola dandeettan warri akka qimamiititti loltanii lolchiisuu dandeettan dafa aangoo isinii kenna lakkoofsa tokko barreessa dafa taatee akkana waan Haadha faatee irraa kaasa walla haadha faatee kaasi oromtitti yoo dhugaman haati faatee walii dabbuun kaasin durraa jedha haati faatee hin tuqin isin jedhe haati faatee walii hidhamte lukkoolee waan bakka takka haati takka qoloqqoltee yaafte fakkaatu jarri sadii Haadha faatee kaasi ashitti illee dhaqaa irraa haasa'ee jira. Ilila waa tokko akka Haasutti bicha arrabsa. Haasutti qofa. Haasittii tana ta itti ol gadabbaa. Amma jedhisaa Awwaala maalti qaban haasutti haadha faate wal arrabsee miti maaltu gidduu ishii fidee maal menneqqatti gidduu seente ishiin. Maaltu sii galchi? Amma neetworkii sii deebi'e. Anuu loluu Neetwoorkii na qabaara malee wallaa dhukkee irratti kaasa warabbi. Wallahi loli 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 neetwoorkiin kisbatee bicha afaan manaa maxxiyyiiti mala mallee taate darbi. Darbi gaafa siin lakkoofsa sagalee sii ta'a. Loli maayii qabatti laal bushitti maayii qabatti. Hin sodaattee bate kaakirtitti. Eeba beera sodaatti. Beera ispaartii taate sodaatanii bannaa taachuu hasuu yoom ergatte aashitti naannoo jettanii ergatte. Sodaattee sodaattee ko ko ko. Amma aanuun lolaaf hin taatu. Aanuun amma loltoota nyaata baadhuu deemiin bakka himamiin jirtutti nyaataaf bishaan jalaan baadhuu deemi. Adeeffadhu wallaahi gaaf tokko koomintii fi ijoolleen teennatun jechuu koomintii du'aa irratti lallaffisanii beektaa hasuudhaan maal si goote nama of ta'ee jiraataa jiru jedhee osoo waa hunda beeku beekika. Har'a ishiin gadi baate afaan kamiin haadha faatee qeexxa, afaan kamiin haadha faatee qeexxa hasu wal jala jirta, afaan kamiin, afaan kamiin haadha faatee qeequuf lafa dullatti Hayila Sillaasee. Imame imame imame. Mee dhiisi amma hafuura baafadhu ati. Xiyyiitii agasii itti guuradhu jedhe bishaan dhugee amma hawwii tana gaafata. Hawwii loluu dandeetta. Ogaa as keessaa baata. Afaan jettu hin jaalladhu. Gifti gifti salaamata sirraa hafte waalaikum salaam rahmatullahi wabarakaatu. Walgalchi haasuu nazaree gitti ispaarmiin keessatti ciccitee hafe. Mee haadha Loluu faatee dandeetta. cabsa. Haasuu haadha faatee aashitti jara saniinuu loluu dandeetta irra xiyyeeffattee qabda. Maal rakkoon asuuni haadha faatee irraa qabu tokko aashitti maa viidiyoo haadha faatee of jala share goote. Dhaggeeffadhu boodara hawaan beera maqaatu nyenyenye jette. Daa'ima wayii guddisaa irra ta'e nyenyu kan jettu dubbattu sun dubbata nuti nyenyisi. Dhaggeeffadhu aashittiin haadha faateeti akka aarii walii qabanii beetti maal gooti viidiyoo aashitti of jala share goote tokko. Asuuni kabaja ofii qabattee hin teettu haadha faatee maa arrabsiti lama maal shamarran sadiintu haadha faatee irraa maal qaban dhibi akka intala shamaraa takkatti nyenye hin jedhini. Wallaahi maali ani irraa hin beeku beektee kana abboo barri bara ulfaataadha. Haadha faatee ammoo odoo kaastee natti tola. Ana ashittii fi asuu arrabsa malee haadha faatee tuquun barbaadu. Haadha faatee